Sallallahu alaihi wasallam osoo karaa deemuu qabrii takkarra dhufee, qabrii sanarra dubartii takkaatu taa'ee boohuu jira. Duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubartii tanaan maal je'eeni? Obsi, Rabbi irratti hisaabbadhu je'een Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duba isiin maal deebisteefi? Deemnarraa, musiibaan akkana dhufteetu sitti hin dhufne, kanaaf akkana naan jettaa, deemnarraa jettee Rasuulan lolte. Booda hoggaa isiin aara qabbaneeffattee gandatti galtu, warri gandaa himaniif, bar namni ati reefuun tana akkas jetteen, namni reefuun tana lolteen sun ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ja'aniin. Duba dubartii turrifattee gama ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fiigaa dhufte. Duba Rasuulaan maal jetteeni? Yaa Rasuulallah, wallahi an sin beyne, nama biraatiin si sehe, dhiifama naaf godhi jetteen Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Duba Rasuulli maal je'een? Obsa jechuun hoggaa dura musiibaan nama dhuftu sanii ammaa miti, deemi je'een Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dhugaadha, obsa jechuun hoggaa dura musiibaan si dhuftu sani, hoggaa dura namni keessirraa du'uu dhageesse sun, hoggaa dura horii kee kasaaruu beeyte sun, hogguu san yoo obsitee malee. Eega duru waa meeqa, nama meeqa agartaarraan tana, dardaraas tahee, manguddoos tahee, dhiiraas tahee, dhalaas tahee, hoggaa Rabbiin mukkoraaf subhaana wa ta'aalaa waan takka itti fide, waywaattee, ijitee, huccuu ofirra cirtee, eega waa meeqa balleessitee booda, guyyaa meeqa booda, duba maal goona gaa, Rabbumaatu fadheettee dubbatti. Kuni obsaa miti. Obsa jechuun akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam intala sun hin geessuni, hoggaa musiibaan si dhuftu san obsuu qabda. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleessi tiyya, samaanii fi qadara Rabbiin subhaana wa ta'aalaa dur murteesse, musiibaa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa mokkoraaf nuuf tana maaliif obsuu dhabda? Maaliif waa lama dhabda? Ilmoo keetis dhabde, sawaaba Rabbii maa dhabda? Horii keetis dhabde, sawaaba Rabbii maa dhabda? Wallaahi nama meeqa dhageessan arraan tana, manguddoon hoggaa daa'imni tokko takka ijoolleen takka ganda keessaa duute sajattu dhageessa: subhaanallah, sa ilmoo xiqqoo tana maarraa fudhata tun, maal isaa goote, manguddoon guutte, manguddoon ni jirra, maarraa ilmoo tana fudhata jaa. Nama garee agarta ammaas, qoy, Rabbii kana maaliin isa godhe? Mee maaliin irraa balleesse? Maaliif akkana na godha jettee nama Rabbi kafastuu jira, kafasuu fakkaatti. Subhaanallah. Yaa obboleessi tiyya, yaa obboleessa kiyya, Rabbi maal goote ati? Siif Rabbi maal toolessa fide? Rabbi maal gooteeti ka Rabbi si godhe? Bar Rabbi mokkorumaaf si godhe malee waa ati Rabbi humaa gooteeti miti, waa humaallee godhuu hin dandeessu Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Gabaabdutti obboleeyyan kiyya, hoggaa musiibaan takka sitti dhufte Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaadadhu. Nama akka Rasuulaatti sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isa mokkorinaa isaa garaa jiru abbaan irraa du'e, hoggaa dhalatee isaa amata 6 haati irraa duute. Haati akaakoo isaa Abdulmuxalibiif fanniteeti isaa amata 6 irraa duute. Abdulmuxalibis san booda waa hedduun turre, fuudheetii adeera isaatti Abii Xaalibi kanneen ifiifis du'aan biraa kute. Abii Xaalibis fuudhee guddifatee bakkaan gahee, Khadiijaallee gaa fuudhee, Rabbiillee subhaanahu wa ta'aala nabiyyummaaf isa ergatee, wayita yeroo Qureeshiin Rasuula ajjeesuuf barbaaddu, wayita magaalaan guutuun Rasuulaaf xilaata taate, silaan ijjeesan ture, adeera isaa sodaatan, silaan ijjeesan, Khadiijaadha sodaatan, wayita kanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala amriin Rabbi dhuftee Abii Xaalibis jalaa ajjeese. Hin turre, baruma san keessa Khadiijaalleen jalaa kutte. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hin jenne, aboo ar nabiyyummaa tantoo shakke, maaliif isa godhe Rabbi? Nabiyyummaa kanaa isaan irra kaa'e, isumaan ni ergate, maaliif isaan irraa ajjeese? Maaliif isa godhe Rabbi jedhee annabiyyummaa tantoo shakke hin jenne Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. San qofaa miti, himamtee hin dhumtu. Gama ilmootti os deebitees, Rasuula sallallahu alaihi wasallam ilmaan isaa meeqa awwaallate? Ilmaan meeqa awwaallate? Ummi Kaltuumaa awwaallate, Ruqiyyaa awwaallate, Ibraahim awwaallate, kaanis hedduu jira jechuudha. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, ati isa miskiinummaadhaaf Rabbii keetiin wal dholte, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ergamaan aalamaa irra caalaan aalamaa miskiinummaa keessa jiraate, irra caalaan aalamaa beelahee dhakaa galatti hidhachuu ture, irra caalaan aalamaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mana isaa keessatti baatii takka guutuu ibiddi hin qabsiifamne, wanni inni nyaatu timiraa fi bishaan jette Aishaa radiyallahu anhaa wa ardaaha. Yaadadhu Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Miskiinummaan waan haariyaa miti, namni sirraa du'uun waan haariyaa miti. Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam yaadadhu. Musiibaa sit buteef obsi. Yoo ati musiibaa Rabbiin sit fidetti hin obsine, ilmootiitis dhabde, horii keetis dhabde, waan dhabdu sanis dhabde, sawaaba Rabbiillee dhabda, arkaana imaanaarra takka qadara Rabbiitti amanuullee ni dhabda. Rabbii keetiin wajji wal lolta. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra obsu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin warra obsu nu haa godhu. Dhaamsa kiyya kana obboleeyyan keetiinis naaf gahi. Wa aakhiru da'waanaa an alhamdulillaahi. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi.